ማን ሰው ባለው ነው ትላለህ። ወይ ካሜራማ አብጥቶ መሬት ማለት በቃ ዋንተ ተረዳው ከሆነ ተረዳው በቃ። Waan taraddaa'u tokkoon qabu dhageessuati kaameeraa kaasii dhageessu hoo gurran qabu inni achi kaameeraa maaliif kennu? Yooyyaa, akkam jirtu? Nageenyi badhaadhaa, nagaa keessanii? Har'a qofii kun siniif deebi'ee dhufee soorettiin hin jirtu. Wanta nan akkan qofii koo deebi'u wanti na godhe tokko immoo jira. Maalidha? Innis sooreetiin surprise ishee gochiisu yaadeera. Maaliif yoo jettan immoo sooreetiin yaa'u baay'een ishee jaalladha. Yaa'u isinis beektu. Innaa waan tokko tokkos uumamee jira. Yaa'u wantichi iski guyyaa matii ka jedheen anis zimmin jedhee, yaa'u namni tees na akkan hin dubbadhuuf namni na eegaa jiru jira. Ani immoo hin dubbadhu. Yaa of qusachuun gaariidha waanuma fe'e irratti. Na har'a kaameraamaanii qofaan hin deebi'e. Haay, akkam jirtu? Nagaa keessan isinin jedheera. Anna subscribe godhaa. Na soorii faan immoo wanta yaade sana sooriin hin beektu. Tokko isheen mana jirti. Ani immoo amma wanta bibbituu qabu waa tokko tokko waan jiruuf isa bituufanis deemaan jira. Na soorii faan wal argina har'a. Asin subscribe godhaa, waan yaade immoo yaa inuma argitu achumarraa. Na sinaa tamachuu. Deebi'een jira. Yaa'u amma safara sooree faan jira. Sooriin hom tokko iyyuu hin beektu. Namanni isaanii naannoo sana. Innaa sooree kootiin wanta naaf ibsa jedhee isheef yaadu, wanta keessa koo jiru wanta naaf ibsa jedhee yaadu qabadhee dhufeen jira. Yaa'u kun ababaadha. Habilii qabadhee dhufeera. Yaa'u yoon afaanitiin dubbadhee isheetti himuu baadhellee naaf ibsa jedhee yaada wanta keessa koo jiru. So amma immoo isheef dawwalee waan isheen jettu irraa dhageenye. Waan isheen jettu irraa dhageenye amma isheef dawwalee mana waan jirtuuf akkan safara jiru iyyuu hin beektu isheen. So wanta kan biraantiin jechuu dandeessu waan ta'eef sooreef iskii dawwaleetiin wajjumaan kan ilaallu. Dawwalaafiin jira. ስልኳን አሳየው። Hello ወይ ሶሪ, akkam nagaa jirra? Kun dhugaa rabbii nagatte. Maal, eessa jirta? Mana jirta? Sanbata ammaa eessatti baata? Annaa safara keessa nan jira, dhufee garbuu dandeessa? Yaa safara keessa nan jira. Ati safara kee. የምር safara keessa nan jira, balbala keessa fuuldura. Gosa ta'uu isaadhaa. Haadha maalan qoosaa, የምር gadi bahiitii check na godhi. Sirna dhibee kana dura dhuftee wanti hin jenne akkasumatti lafaa kaatee dhufta. Haadha lakkii, ani waatee tokko si mariisuuf jedhee dhufeera waan ta'eef gadi bu'u miskiin. Hin qoosi, ilaalaa beeku gadi ba'ee si dhabnaa dhugaa waaqaa wal lallala. ኧረ gadi bu'e, የምር ይጎል የምር። Ala jirta amma balbala keenya dura jirta. ኧረ balbaluma keessan dura jira, maalii shakkite moo እንዴ? Goosni fi dhugaan kee waliin beekamadha. ኧረ የምር gadi bu'e. Ayyaayye tolus. Nan baha jetteetti. ሰፈር isaanii እሱ ጋሽን gadi baatu በደንብ ጥሩ ትቀርበች እና xiqqoo ishee kun dirqama bakka gartee bawwisuu dandeessu waan ta'eef. እና durba waan taateef xiqqoo ishee yoon diddibadhe maleetti sirrii miti. እና surprise godha jedhee yaada የምር amma ta'e tokko amma soola waan inni jechuu baattullee qoma ishee yaaduma jedhamti feelingii yoo naaf qabaatte jedhee yaadeera. Haala sanaa waan hin yaadeef amma hin danda'u amma jechuun amma መጣች። Maali? Na shakkite? እንዴ maali, ani balbala keessan dhufee kaameraa maalii qabatee dhufeera. Siiki kottas. Sasseen dhugaa seenaa. Haaran seenaa. Dhugaa seenaa. Inni akkamitti? Ishee jira akkatti dhuftee. Silaa ani koo balbala keessan mana keessanii wal na jalaa fakkaate beektaa akkas ta'e gajjallaa ምናምን jedhee asuma dhawaqaa jedhee. Yaa sirruma dhufte hin qalladdan seenan dhugaa. Akkam jedhee baddee dhugaa. Osoo hin ba'ee garuu si arguu baadhee si dhumata hiyyeessa. Ara si faana ammaa wal lolu malee akkatti wal lola. Miti maaltu si fide rakkatti dhufte? Beeksisa waan dura. Waa mari'anne itti immoo seennee mari'anne Ara rakkina hin qabu. kanuma irratti. Nasti bareeduu. Yoo galatoomi. Ittiin bareedne kaameeraa maaliin kullitti. Maanni? Live irraa baddee. Irraa badeera. Rakkinni jira. ዛሬ surprise ta'e tokko si Surprise. Surprise ta'e tokko isheef qaba. Surprise ta'ee hin beeku baay'isawwee kana dura. Surprise jechaa jira. Maalidha surprise? Surprise ichi. Marii ture hin jalqaba marii marii. Yaa marii ture dura surprise godhee gara marii keenyaatti seenu. Kunis qoosa lammaffaa Ara ta'uu qoosaa miti. Maal jechuudha? Safara keessan immoo ijoolleen baay'ee. Yaa hundaa. Namni rafee hin bulu. Annaa Waan natti himtu wayitii surprise. Ay wanta sitti hin taane. Ija ishee dunuunfattu miti. Dunuunfachuu baadhu. Yaa dunuunfadhuuti. Hin qoostu. Yamir. Yamir. Ija kiyyaan dunuunfadhu. Dunuunfadhu. Yaa Rabbi. Ishi. Daqiiqaa meeqa fan dunuunfadhu? Daqiiqaa lamni nu ga'a. Daqiiqaa 2. Laman baay'atu. Haaraan baay'atu. Dunuunfachuufani laalaa garuu waan isaan godhan. Haara prank si gochuu otoo hin taane yamir surprise. Ani gudiidhuma kiyyan arguu barbaada. Dhuftee hin beektu dhuftee surprise dhadhee ishi dunuunfadheera kun. Haara iyyaayyachi no ilaalaa jirti. Kunoo. Walii galee. Yamir hin ilaalee. እግዚአብሔር Laalaan jiru. Maanni gudiin. Faamiliin koo beeku. Waan waraabaa dhufe. Maanni. Achi kan hin Ga'ee kan surprise ta'e hin beeku. Waraqaa jiru. Maanni. Faamilii. Banadhu. Haara qoyi. Aragaagee maaldha? Amma barachuu dandeessa jechuu. አድርጌ የሁዴን ላሳይ Maanni. ቃል ተናግሬ ሰው ባለው ነው ትላለህ። Yaa Rabbiitu. Maanni gudiin. ኧረ የምር Maal walumaan jedhu wallaalee. Already morma. irraa bareedu ደግሞ እና ኮታ ሲቂ ወራል Isiin galabatanii hojjechi. ችግር የለውም ታስ ስሬስ Maayidha. Mee qoy maayidha mee. You are here. Maanni abigo. ኧረ Haaja gaafa dhufu nan simatiniif kanaan na simatte. የምር አይ sorry. ሰፊና ጥልቅ ነው መውደዴ እመነኝ ከ Galata dhugaa. Inni eegne. Inni eegne. ኧረ ረኪነን ቀቡ እና አምስት ተካ ብቻ ናት የምንፈው Ammas moo. ተካ ብቻ Maanni. ተካ ብቻ አንድ ብቻ ደቂቃ tokko hin ta'u. Kana. Amma immoo maaltu ta'aara laata? እሺ ባነት ባነት የምር ጀግ ባነት እዛ አልመጣ እግዚአብሔር እሺ ማሊ እንግዲህ Waan hin beeku dhugaa waan jedhu hin beeku. Kana yoon eegne dhugaa waa qabu. Kennaan akkasitti namarra naa kenname hin beeku guys. I think yoon dhufu haja nan simatiniif kanaaf naa laachaa natti fakkaata. Hedduun gammade garuu hedduma tokko dhugaa. Baay'ee maanni kun maanni narraa fudhata. Jechuun kun simaa በዚህ Isa maalumaaf fiddee manumaaf laachaa jirta. ያ አበባ ነው siidaa beeku. Lammoo ababaa diiman koo hiika qabaam. Yaa otoo miika qabaatu yaa soorammatu hubatta jedhee yaada. Maaliin hubadha? Jechuun kun wanta gidduu jiru. Aniifati koo waa hedduu haasofneera babiyyoo kanaaf dhuftee akka maamila baate. Isa otoo hin taane jechuun Maalan beeka? Ani soolan faana akkan jiru beektamoo hin beektatu. Isa nan beeka. Sumayyuu sheemin siin qabu si jammarin achi hiriyaa kee miti. Isa faana naasoftoon. Anaafati immoo waa hedduu haasofnee finne. Isa inni koo waan tokko. Ani kana fudhachuu hin danda'u mabii homaa jechuudha si jammar. Kanaafidha kan nuti inni kunis sumadha. Sorry maa jechuun yaada maalii akka siif qaban jechuudha. Yaada qabaachuu keetii miti mabii koo. Haasofnee irra miti dubbannee irra jalqaba. Sammaa haasofne irra ግን kan ammaa ta'e tokko yoo Ani situationii akkamii keessa akkan jiru, haala akkamiitirra akkan jiru, even live irraa irree akkamitti akkan badeen jiru beektamaa beektatu. Isa nan beekan akkoo kana beekum naam jechaan jiru. Innaa kanaafuu maaliif abaaboo akkas fakkaatu naa qabattee dhuftaan maal akkasiin jedhu barbaadde immoo wanta isaan akkasitti walitti bu'uu jalqaban kanaa itti fayyadamee kanan gidduu galettee yaadde. Hoggas soorettiin kaattee natti dhuftu jettee deeti. Ani kun YouTubeii waraabee miti amma viidiyoon dhuma isaa jalqabarraas agarsiisu. Surprise ishee gochuun barbaade bakka yaa osoo wanta jiru hundumaa mana Surprise na godhi mabii goon surprise na godhin hin jenneen garuu abaaboon diimaan maali abaaboo diimaa jaalallee ofiitiif kennite yookiin immoo nama jaallattu wayii nama girl friendii koo ta'e jettee yaaddu wayiitiif abaaboo diimaa kennita. Aniifati immoo dubbannee fidheerra bakka already. Ani nama biraa faana ta'uu hin danda'u yeroo 100 ol sitti meeqa sakata. Sorry ati akkoo kana akkamitti naatiin jira. Bakka ani የምር በቃ har'a baasee waan dubbadha. Waan ni qabu hin qabu. የምር ቁም ነገር Kolfisiisime maal baastee dubbatatta waanuma baastee dubbattu tokko iyyuu hin qabdu. Ani akkoo beekta duraanis sitti meera. Maalan beekaa biigoo maatiif na eeggisiistaa karaa qixxee na dhaabde. Ishi na ta'a. Maal narraa fudhadhu miti maalin sirraa fudhadha kuni nama dhibaaf kun ilaa jaalallee keetiif kana fudhattee laachuu qabduuf yookiin immoo intala kiyya ta'ee jettee gaafattu wayiidhaaf kana laachuu qabduuf. Ani hiriyaan qaba siin jedheera miti. Hiriyaan kiyya immoo siifillee hiriyaadha. Inni immoo nama dhiba. Anammash በቃ amma ቁም ነገር isaatti እግዚአብሔርን በቃ waa tokko soba. Ani ቁም ነገር isaa isatti hin ta'e dhiistee koo dhimma koo miti. Inni guddaan haalina ni. Waan inni sorry iddoo biraa jira. Agas jirta. Isaaf amma jireenya waaltu walitti Si gashaa waa'ee isaa waa'ee iddoo biraa jiraate distanceiin keenya si dhibaa nu dheeraa. Isattan himaa isadha moo kan si faana akka ta'u jechuun kan akka isa toon bakka sinni walirraa fagoo. Osuma isumatti iyyuu hin ta'e iyyuu innumtuu wanuma fedhe siin jedhee jechaadha. Osuma aniif inni iyyuu waliin hin taanu ta'ee bakka ani nama tokko faana ta'uu hin barbaadu siin galu moosi. Sorry anamma ቁም ነገር isaa sitti hima bakka ani jala muratti akka duraatti waan inni gochuu miti naamni miti. Si kabee yookaan akkas waan inni godhe dabarsu otoo hin taane si jaalladha. Abii kun hin jaallatin hin jenne kuni miira mataa keetidha. Namni tokko nama jaallachuu danda'a. Nama jaallate isaan argachuu fi argachuu dhabuun garuu waan biraadha sii kana miti. Nama hiriyaa qabu akkamitti jaallattaa nati. Hiriyaan qaba siin jedheera miti. Hiriyaan koo hiriyaa keedha moo inni nama dhibu. Mucaa biyya keedha waliin guddatan waan akkasiidha waanuma beektudha maalan sitti marra deebi'e. Anamma bakka Kuni na dhibaa argama ammati. Wayita nu wal dhabnu walitti nu araarsoo osoo qabdu ati immoo gidduu galtee akkas godhu. Soorettiin takkituma kaatee natti dhuftettee An akkasitti yaaddetti yaadne ግን በቃ waanuma si jaalladhuuf wanti keessa koo jiru si ibsuu nan qaba kan jedhu tajaajila. Wanti keessa koo jiru si ibsuu nan qaba. Naa ibsitee isa naa ibsitee mabbiigoo kana duras. Garuu sitti beera bakka dubbanneerra niifati. Yeroo 100 ol dubbanneerra. Anaan akkamitti na ተረዳተሽ? Awwaatti sun taraddaa'u. Sorry. Waan inni na dhaggeeffadhati maal ta'a? Anta kaameeraa kaasummaati. Dhagaa harka miti kaasinachi Qoy kaameeraan maal cufa mare waan maal bakka wanta na ተረዳው qabu na ተረዳe bakka. Waan taraddaa'u tokko hin qabu. Dhageessu ati kaameeraa kaasiin dhageessu moo gurra hin qabu inni achi kaameeraa maaliin kennu. Ana sorry bandaati. Abiigoo. Sichamarra hin qabu na biruma. Sorry. Sorry. An family akkasitti yaadne ግን akkaataa isheen hubattee an hubadhe garaagarummaa qaba. An akkasitti waan tokko yaadee miti bakka wanta keessa koo jiru ibsuu fi waan an qabuuf dha wanti natti dhaga'amu. An soolan hiriyaa kiyya jedhee simmeetii koon obsu. Indee anis namaam ko. የምር isinitti ቁም ነገር fakkaachuu isuu danda'a. Ababaa sichi nutti darbatte waan dhumaa baga hunduma isaa hubattanii wanta keessa koo jiru bagan ibsadhee amma yoona kanaatti har'allee liveii galii dubbadheen ture. Wanta natti fakkaatu wanti jiru jira jedheera. Soolan taanaan immoo galagaluu danda'a. Wayii soolan wanta na dhibu jiru. Hiriyyummaan kan bira bakka ani wanta keessa kun natti dhaga'amu. Wal lolaniiru wal faana hin jiran miti maaltu anaan intini wanti na jedhu hin qabu. So bakka kaameeraa amsi bakka.